كفودي هردفتوتا زارا انترتينمنتي نجيني هي لاجيني قارن كتي بهي بكزرتني كلين سكيسنا النوي اسم براها قوي سنين جدا نقطانسون أكملت فياكي سنين هردفتوني آمنتي مسلمة صومني مال فكاتا كسمة أبلا هيني هردفتوتا آمنتي كريستانا صومة كيسانتي نسنيها قوي سنين جدا فيديو قبابة تكو وجدت ديما فيديو كنارتي وانتو كتوكو يادا حالا يرو في وانت ميديا لا ديما جرو وانتو كتوكو وجين لا مالنيني فيديو يتفولا ميديا راتي متانو تري فيديو سن واي أستاذني وayee du'aa'ii yeroo godhan waa'ee mootummaa biyya bulchaa jiru Abiy ilaallatee du'aa'ii wayii achi keessa makamtee jirti waa'ee du'aa'ii sanii ilalchisee media walitti bu'u jira media balleessanii waan baay'ee ta'utti deeggartoonni paartii biltsiginaa dhimmicha saniif gadi yaatee nama baay'ee leerrabsaa jirti natti fakkaate yaa akka yaada hiyyaatitti wanti natti fakkaate waan tokko yaada tokko ibsachuu barbaada tokko dhimma sheekiin suni du'aa'ii godhan irratti sheekatu bakka bu'ee deebii kennuufii qaba dhimma gandaa yookiin fuudhamee eessa akka ta'e ganda kamii dhufee eessarraa akka du'aa'ii godhaa jiru eenyu namni beeku hin jiru dhimma sheekaatiif sheekumatu dhufee deebii kennuu qaba namni baay'een fiigee waa baay'ee laaqutti jira fuula miidiyaa fuudhanii gandaa wal qabsiisanii sijjammaar waan gandaa wal qabatu tokko iyyuu hin qabu maaliif jennaan dhimmichatu dhimma gandaatii miti waan gandaa wal qabatu miti gonkumaa gandaafis galuu hin danda'u eessa akka ta'een beekamu gabaabumatti du'aa'ii sheekni godhan san irratti jechuu sheekni bakka bu'ee wanti kun sirriidha moo sirrii miti waan jedhu sheekuma namuma sheekaatitu du'aa'ii saniif deebii kennuu qaba hundu akka argee gadi bahee iyyee waa baay'ee gochuuf baay'ee ulfaata sababa namoonni soomarra jiraniif miidiyaa irratti miidiyaa sanarra nutis deebisuu dandeenya dhimma saniif amantiin illee arrabsamuu hin qabdu warroota dhimma sanarraa dubbattanii yoo sheekoondiin du'aa'ii godhuu taate gaafa Hayilee Maaramiif Mallas biyya bulchutti jiran du'aa'iin godhamuu turte ammallee rakkoo jiruuf namni jibbaa gandaa yookiin dhimma gandaa qabaatee du'aa'ii godhu hin jiru biyyaaf du'aa'ii godhaa jiran biyyattii gabrummaa keessa jirtu du'aa'iin kan godhamaa jirtu malee waan gandaa wal qabate yookiin dhimma gandaatii miti jechuudha soo dhimmi sun akkanumatti ta'ee miidiyaa irraa waan goonuuf waa haasofnuuf sababa gadi buunee jirruuf dhimmi sun akkuma jirutti ta'ee waa baay'ee laaquun waan barbaachisu natti hin fakkaanne jiin illee jasoomaati maqaa saniif wanti baay'een sababa jawaariitiif sababa Abiy wanti hedduun akka laaqamu nu barbaachisa natti hin fakkaanne gabaabumatti wanti isiniin jechuu fedhu sheekaaf deebii sheekni bahee haa deebisu wanti kun sirrii miti waan jedhu ustaazaa bahee deebii haa kennu amma waan kana sirrii godhamee sirrii hin godhamne jedhee ibsuu hin danda'u sababbiin isaa maalinni sirrii ta'uu hin taane waan irraa beeku tokko hin qabu deeggartoota paartii biltsiginaa hedduun isaanii arraba malee waan biraa hin beekan akka hin beeknillee ani hin beeka irra caalaan isaanii waan hin galle qabsoos ta'ee waan ta'es waan isaanii hin beeku dhiiraaf dhalaan nama arrabsuu malee bakka biraatitti isaanii hin argine sun akkuma jirutti ta'ee wanti jechuu barbaade warroota amma qabaa gadi nu dhiisaa jettan xiqqoo qaanfadhaame akka mootantan kanaa miti dhimma paartiitiif ganda sin arrabsina amantii sin arrabsina sheekni eessa akka ta'e namni beeku hin jiru du'aa'ii sababuma deeggaraa paartii biltsiginaa ta'uu dhabeef ganda kenninaa fi
Ana ustaazni sun nama guddaa abbaan keenya sirrii godhanii sirrii hin goone waan beeku tokko hin qabu. Garuu biyyaaf du'aayii kadhataa jiran biyyaa fi dubbataa jiran jibbaa biyyi qabaataniiti miti. Erga siree ustaazoleen gaafa Hayilee Maaramiif maallassi biyya bulchan du'aayii kadhataa tura hoo maal jedhaman erga inni kun ustaaza gandaa ta'e isaan sun hoo maal jedhamu? Wal kabajnee waliin jiraanne baay'ee gaariidha natti fakkaate. Fuula YouTube irraa waa'ee siyaasaatiif haasawaa akkana kaawullee hin barbaadu. Garuu miidiyaa kanarraa nuti baannee jennaan waa baay'eetu deemaa jira miidiyaa gubbatti. Miidiyaa irraa jallisuun keenya kabajaa waliin jiraannaa fi adabannee kamanas sassaabannee deebineef sababa namni tokko waa godhuuf gadi yaatanii ganda guutuu akka arrabsitanii fi miti isinii galee gandi akka arrabsamuu fi miti akka waan hunda waliin laaqxanii fi miti wal kabajjanee waliin jiraanna wal kabajjanee waliin jiraanna waliin kabajjinu yoo ta'e waan qabdu deeggarii anis waan qabu deeggara atis waan qabdu hin deeggarta kanuma akkanatti walii gallee adda deemnaa jechuudha. Namni isin deeggarre hunduu arrabsama gandi isin arrabsama namni isin arrabsama jawaa sababa saniif gandi arrabsamuu hin qabu namni arrabsamuu hin qabu. Isin galaami deeggartoota paartii bilisiginaa ani paartii hundarraa bilisa deeggartuu paartii kamiitii yoo miti sababa paartii deeggartaniif daangaa nuti hin darbina. Qabadha wanta hiree keessan qabadhaa jiraadha nutis waan deeggaruu jabeessaa jirra isinis waan deeggartan jabeeffadha. Dhimma ustaaza du'aayii godhanitti sheekolee gaafanna deebii haa deebisanii achi booda namaaf jinniin illee gayyaatanii iyyuun nu kan callifnee mana galleef yookiin kan deebineef kabajaa waliin jiraannaaf isinii galee sababa ustaaza saniitiif ganda arrabsuun mee xiqqoo qaanfadhaa xiqquma wal haa kabajjinu wal kabajuun baay'ee gaarii natti fakkaate. Xiqqoo sheemini sana qabu sababa siyaasaatiif jettanii waa hedduu walitti yoo laaqxan qabsoo dhiyeenya kana gadi buute gadi dhufte ta cinqaa sana anis hin beeku garuu waggaa tokko booda waan argame illee hin beeku sababa saniif waa hedduu laaquun irraa waan barbaachisu natti hin fakkaanne. Anam akka tokkotti nama namummaa isaa namni namummaa madaalamaa Abiyyiif Jawaariin akka namummaa isaaniititti ija tokkoon laalamummaa walnaan tarani. Garuu bakki aan isaan wal dhaalchisuu jiraate dalagaa kamtu Oromoo dalagaa jira Jawaar hin jabeessinaa eeyyee dhugaan tarabbiiti gandaaf hin jabeessinu yoo ganda ta'e Jawaar kutaa kamii waa godhee jira yoo dhimma gandaa ta'e. Okay, arsi support gochuu jira Oromoo hojjetaa jira. Miti Jawaariin Tigreen tokko dhufee Oromoo ni hojjeta yoo ta'e akkasumatti jabeessinan kana beekuu qabdan. Isinii galaame kanaaf yoo wal kabajjine baay'ee gaarii na fakkaate. Wal haa kabajjinu. Waan biraa keessa sisseenuu fi waan biraa lallaaquun nurraa fokkisa. Xiqqoo maqaan fadhaa xiqqoo hanga walii obsinee wal dhageeffannee waa baay'ee taanee jirra. Ammas isin waliin gaddeebinee udaan laaquuf osoo hin taane waan ustaazni bahee deebii haa kennuuf isiniin jechuu barbaadeeti. Waliin udaan laaqna gaddeebinee waa baay'ee goonaa fi miti. Ustaazni bahee deebii haa kennu. Wantumaan hundumti qabaa ganna dhiisaa hin jedhina bakkitti qabamtanii gadhiiftan madaalaa malee Jawaar daa'ima keessanii miti ka isin dhalchitanii akkuma feetan gootan maraaraan daa'ima keessanii miti baqqaadhaan daa'ima keessanii miti ka arrabsitanii asii achi ooftanii namni waan taphattanii yoo qabaattan nam abbaan fitan daa'ima dhalchitanii daa'ima isa ajajachuu dandeessu. Wanti isin jechuu barbaade wal kabajjanii waliin haa jiraannu. Hundi kan kee hiree kan kee qabadhu jiraadhu. Kabajjamuu barbaaddu uf kabajji. Dhugaa obsi keenya daangaa darbee jira. Yoo ofii keetiif jette gorii karaarraa yoo ofii keetiif jette gorii karaarraa walaa kabajjinu.
dhimma siyaasaatiif Jawaarii farsiin arrabsamuu hin qabdu. Abiyyiifis dhimma arrabsamuu hin qabdu. Garuu yeroo mahanatti deeggartoonni paartii bilisiginnaa yoo rakkoo wayii uumamu Jawaar bira tartee ganda Jawaarii arrabsiti. Jawaar ganda isaatii maal godheera Oromoo ta'e malee. Gandaa waa godhaa jira. Jawaar ka gandaati. Isin tunuu kenne nuti gandatti hin galannu nu Oromoo kenninee jirra. Nuti gandaaf nama ganda hiyyaati miti. Haasawni kiyyaa yaa miira keessa seenee jira dhugaa dubbachuufi. Amma yeroo baay'ee waa'ee keenya yoo dhimma keenya fokkosii gootanii namni baay'een irraa dubbatan. Hamilee nutti gootan nuuf hamileedha. Jabaanna jabinna keenya. Dhugaa isinii maami? Hamilee akka cabnee dubbannu akka cabnee hojjannu daraan hammeenya nu keessa baay'isuu yoo taate malee bakka sanii nu kuffisuu akka hin taane sirriitti beekuu qabdan. Ammallee wanta kana inni dubbise malee yeroo waa'ee keenya namni baay'een haasa'u jiran jedhe deemanii iyyanii akka ilmoo lukkuu guyyaa takka gad deebinee deebi'ee kennineef hin beeknu. Isinis ragaadhaa hin beektan eenyuyyuu akka deebi'ee hin kennine iyyaammoo isiniif dhiibne deeggartoota paartii balaginnaa bilisiginnaa. Haasawaa kiyyaa isinirraa goolabuuf deema. Dhimma sheeka fidaa sheekni deebii haa kennuufi. Nagahamaafi. Dhimma sheekaatiif sheekumatu deebii kennaafi. Waan biraa haasa'uuf waan biraa laaquun hin barbaachisu. Waan dhageeffataniif galatooma. Yeroo gaarii qabaadhaa. Wala haa kabajjanee waliin jiraannu soomaame akka soomni sanarraa akka eebalamutti. Waan biraa laaquun hin barbaachisu. Jaratu manatti deebi'ee jettaniiti hin gulufina akka feetanitti. Turtii gaarii isiniif haa ta'u haasawaa kiyya keessa bakka dogongora qabu naaf sirreessaa namni waa haasa'uuf waa hojjetu waa balleessaa. Deeggartoota paartii balaginnaa an deeggartuu paartii kamiitiyyuu miti garuu olaantummaan isin fudhattan miira keessa nama seensisaa. Bakkuma itti barattanitti olaantummaa fudhadhaa. Bakka isin madaalutti bakki Jawaariif Maraaraa fonnaa kun isin madaalu yeroo gaarii qabaadhaa turtiin keessan Zaaraa Entertainment wajjin haa ta'u.